Dawwaltee faa faadheen akkasi gaafatti. Muummata akkasi gaafata. Ee addiin diigee addummaan isiyya yaatanii shirki irbuu laaladhu ahdii laa yaallaa laaladhu. من العهد وهو العهد الذي ذكر الله سبحانه وتعالى لا يملكون الشفاعة. دقيقة جولت. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن أهدا. أي أهد؟ وهي لا إله إلا الله. لا لا إيه قال لا لا قبل أهدي أهدي خلاص. لا لا fudhatte dukkaana keessattis laa illaa dalaga, mana kee keessattis laa illaa dalaga, makiinaa ta'e keessattis laa illaa dalaga, abba kaampaanii keessattis laa illaa dalaga, magaalaa keessattis namaa wajjiis laa illaa dalaga. Kalaas itti dalagaa fudhatta. Seera gartee paartiin tun jettu fudhatta, fudhattee itti ni dalaydaa milkooyte. Akkasitti moo gartee seera biraati kaati tumatte, moo seera gartee makluuqaati kaati tumatte. وهي الحسنى وهي الحسنة خير فله خير منها وهم جي ربي سبحانه وتعالى من فزع يومئذ آمنون. من فزع gartee rakkoo guyyaa saniirraa paartiin laa illaa nagee nama gooti. Rifannoorraa qeera siraa dabruurraa ta nagee si gootu paartii laa illaa malee hin jirtu. Nuti gartee deeggartoota paartii akkana akkanaati, kunoo nuti waraqaa qabnaa jedhanii waraqaa agarsiisan. Isin paartii yoo paartii kana akkanaati. Ta makluuqaa sitti himu jirra, beekadhu. Ta makluuqaati. Oo okay, isin keenya moo illaa dabra dabra keellaas dabra, akka fedhan taa, akka feetan taa. Agartee, agartee, keellaas irraa ol bananiituma dabruuti. Waan cufee jechuudha. Duniyaa irratti waa cufanii harkatta. Namni gartee paartii laayillaa dhiisee, paartii rabbiin isaan gartee uumeef dhiisee, ta rabbiin subhaana wa ta'ala tanaa isinii faayidaa duniyattis akhirattis ta faayidaa isinii qabdu, ta waajiba isinii gootu tan tana qabadha. Lakki yaa rabbi, lakki lakki, laayillaan teetun paartiin teetun gartee tana gizma du'aayii faa masgiida dheeynee gartee ol seennee onni annaa tanaa miti. Lakki yaa rabbi, ta biraat gartee qabannee dhiifama akka jechuuti dhiifama. Laayillaa tana gizma gartee masgiida faa seennu salaatuma faa isii salaannee baana malee, salaatuma isii salaanna malee, isii tana dhiifama, nuti ta biraa jirra. وهي كلمة الحق التي ذكرها الله سبحانه وتعالى في قوله إلا من شهد بالحق. ولا إله إلا الله shira tokko hin qabdu. لا إله إلا الله daba tokko hin qabdu. Daba tokko hin qabdu. Shira tokko hin qabdu. Askanni mee shira qabdi jau askan daba qabdi jau askan. وهي كلمة التقوى وألزمهم كلمة التقوى جي ربي سبحانه وتعالى وكانوا أحق بها وأهلها. أحق بها من أحق بها؟ أحق بلا إله إلا الله. لا إله إلا الله warri gartee akkatti godhatu isaanii. وهي الحسنى وهي الحسنى maal jee ربي سبحانه وتعالى؟ لا إله إلا الله جنة سنيت. فأما من طغى و maal jee ربي سبحانه وتعالى؟ وأما فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى. الحسنى هي الجنة. الحسنى تمي لا لا فوري جنة سجيس فسنيسره لليسرى يا ربي سبحانه وتعالى. إذن يثبت أما اللي تنما سبتشيفت قبري نما سبتشيفت إشي wayii yaaboo oduman dalagatiin kutee bar yaaboo oduma gamaa gamana fiiguu gamaa gamana hun oduu egaa ruhiin keessaa baate mee sheeka du'aa itti godhaa rabbi haa sabachiisu. Nama ifiifuu salaatee duniyaarra salaatee salaati jedhanii dadhaban ka guyya tokko adda lafaan hin tuqin, ta paartii laayallaa tana gartee mogga darbee dhiisee, salaatatti dhiisee, waa cufa dhiisee, sheeka rabbi haa sabachiisu mee du'aa godhaaf. Nama takka adda lafaan hin tuqin adda rajul kaafir kaafiraadha kaafir ka adda guyyaa tokko odoo lafaan hin tuqin bar Mahammadii Aadamii bar maqaan isaa mee yaaboo irra salaata hawwii masgiida fidanii ka takka adda lafaan hin tuqin. Yoo gartee taariku salaatillee taate, naam, gaafa gari torbaan tokko salaatee torbaan gaafaa dhiisullee yoo taate xiqqaa xiqqoo salaanii fakkaatti. Nama takka adda lafaan hin tuqin ka salaanni eeni jira jau kammoo takka adda lafaan hin tuqin. وهذا كافر لا شك في ذلك كافر. إذن kana mi'ayyi mee maaltu sabachiisa? Ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa je'e qabrii keessatti yuthabbitu Allahu alladhiina aamanuu bilqawli thaabit. Ayyu qawli thaabit? Laa ilaaha illallah. Wannuma ati dalaydu wakamaa tadiinu tudaan. Woma duniyaa irra dalayde si dalagan. Duniyaa irra keyrii yoo dalagatte khalaas. Duniyaa irra laa ilaaha yoo qabatte khalaas milkooyteet. Milkiin tee beekamtu. Milkiin tee beekamtu. Maaliif jennaan paartii dhugaa jala jirta. Paartii shira hin qabne jala jirta. Paartii daba hin qabne jala jirta. Paartii gartee fuutee si daddarbituu miti. Laa ilaaha illallah. Khalaas. Waan Rabbiin jee godhu duniyaatti gartee ati jannatu furdoos gartee viizaa gartee sii dhawamu. Jannata ati seentu. Dubra gartee ajaa'ibaa si qopheessee hoteela si qopheessee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoteela san keessatti gartee huurul ayni dubra adaan adii ajaa'ibaa kana ka yoo isii ilaalte ija gartee lafa hin laalle ka ummanni keenya san jiru gartee intala gartee dheertuu ajaa'ibaa ta shaashiin isii yoo duniyaa tanarra dhufte duniyaa tana guutuu ibsitu shaashiin isii shaashiin isii ta gartee fi kaf hin godhin jettuun gartee duniyaa tanarratti dhiyaate ni nuyi wahaakadaa wahaakadaa. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa paartiin laayallaa waa hedduu sii qopheessiti. Akkuma ta biraallee hoteela gartee sii kireessitee maal si gootee si nyaachiftee nyaata cufa isii si danda'a. Paartiin laayallaa sii qopheessite. Akhiratti gartee ummanni biraa wayita gubatu ati jannatu furdoos kee keessa bishaan qabbanaawaa dhugaa dura gartee nurolaynii bira keessee bashannanu ati. Feetaa tan eeni feeta namni hin feene hin jiru kaa tanaafuu qophaa'iree. Yuthabbitu Allahu alladhiina aamanu duniyattis akhirattis si taphachiisa Rabbiin wahiya gartee laa ilaaha illallah. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa ilaaha tanarraa namayyuu gaafachuuf ta'a su'aal. Yus'al, aboo ati maaliif gartee nun deeggarree maaliif akkana taate? Gaafii si gaafatan sin dhiisan. Maaliif nun deeggarin? Maaliif anbiyaa isinit dhufte maan qeebalinaa? Ay warri gartee dimokiraasii fi warri adda addaatu maal ja'a duniyaa tanarratti? Rubbamaa yoo isaan hin deeggarre sin dhiisan. Shakkiin godhin sin dhiisan. Yoo isaan hin deeggarre sin dhiisan. Idan falanas'alanna falanas'alanna ni gaafanna alladhiina ursila ilayhim falanas'alanna ni gaafanna alladhiina ursila ilayhim warra gartee ummanni itti ergame walanas'alanna almursaliin warra ummanni itti ergame kopha gaafanna ambiyoota gartee ergamellee isaan gaafanna ergi dhaqabsiiftanii isin daawaa. Sigalee paartiin tun waan isiin feetu boo ummata adda baaftanii isin ee adda baafnee hunoo paartiin tun akkana kaayoon isii akkana fuulli durri isii ifaa jennee gartee waa cufa himnee jira. Waa cufa himnee jira. Maal fahimtan hunoo gartee waan duniyaa irratti inni akkana dalagaan isii akkana wanni kana akkana fuulli durri keenya akkana kaayoon teenya akkana waa'ee nuti maal irra qabnu tana jennee himnee jirra. Jennee himnee jirra. Idan waan jedhu duba Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa falanas'alanna gaafachuuf teenya alladhiina ursila ilayhim alladhiina isaanowwan ursilatti ergame ilayhim isaan ummata jechuudha hawaasa gaafachuuf teenya walanas'alanna almursaliin warra ergamee ambiyaallee gaafachuuf teenya itti dhaqqabsiiftanii isin ummataa ifa baaftanii ee baafne yaa Rabbi. Idan laa ilaaha illallaan kalimatul ikhlaas kalimatu ikhlaas kalimaa ajaa'ibaa. Idan laa ilaaha illallaan laa maabuuda bihaqqin illallah. Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru isa tokkicha malee. Wagayru wagayru Allaahi in ubida fabibaaxilin. Rabbii asitti ka biraa yoo gabbarame dhara shira jechuudha dhara. Sadii ja'uus ka gartee malaayikaa gabbaruus ka muka gabbaruus ka dhagaa gabbaruus ka ji'a gabbaruus aduu gabbaruus kulliin dhara dhara kijiba takka malee shakkii takka malee kijiba jechuudha. Tanaaf laa maabuuda bihaqqin illa Allah wa ghayru Allahi in ubida rabbi asitti yoo gabbaramellee fa bibaaxilin akkami baaxila qaala ta'ala rabbiin oltee maal jee ذلك جي ذلك بأن الله هو الحق ذلك سن بأن الله ربين هو الحق ربنا قاقا كان كبر مويس وأن ما يدعون من دونه واني إسان ربي أسك جبرا ها هو الباطل رجي ربي سبحانه وتعالى وأن الله هو العلي الكبير. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni Rabbii asi gabbaran baaxila jechuudha. Baaxila ajaa'ibaati. Dhara ajaa'ibaati. Dhara kijiba kijiba kan ittiin nama dhamaasan kan ittiin nama anfaanfaajjeessan. Kunoo wanni akkana akkana jedhanii hin jiru wanni akkasii. Fa'alam annahu laa ilaaha illallah wastaghfir li dhanbika. Ilaah Al-ilaahu jee Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa wa huwa al-ma'luuhu jee. Al-ma'luuhu huwa alladhii yastahiqqu yastahiqqu an yu'bada. Rabbii subhaanahu wa ta'ala haqa godhatu gabbaramuuf. Paartii dhugaan gartee haqa godhatte. Ta haqa gartee facaaftu. Ta qabrii keessa nagee si gootu. Ta akhiratti illee qayra siraat gartee ati akkuma qilleensaa dabartu. Akka qilleensaa dabartu. Lep ka garii gartee akkuma qilleensaa dabra qeera siraat kana gubbaa. Ka garii akka gartee nama farda gulufsiisuu dabra. Ka garii nama gartee fiigaa dabru. Kaan shorroqaa dabra. Kaan gartee hookkoon eeydee achiin jahannam keessa gad darbiti. Qeera siraat. Siraat gubbaa. Siraat gubbaa jechuudha. Subhaanallah. Rabbi gartee nu haa baasu. Warra gartee hanguma libsuu ijaatti gartee gubbaarra dabru Rabbi nu haa godhu. Idan laa ilaaha illallaan wa miftaahu daaru sa'aada. Milkii ajaa'ibaa. Milkii ajaa'ibaa. Wanni gartee laa illaan daleeydu waan ajaa'ibaati. Laa illaan haqa. Ilma namaa kana murtiin isii haqa murteessti. Nama hin zallamtu. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Makka keessatti laa ilaaha illallah amata 13 guutuu laa illatti ummata yaa. Yaa adaadaa tiyya, yaa Faaximaa tiyya, yaa gartee ummata kiyya waanzir ashiirataka laqrabiin hasan. Waanzir ashiirataka laqrabiin. Dinniini gosa tee ta si dhiyaattu. Gosa tee ta si dhiyaattu dinniini gorsi. Waanzir ashiirataka laqrabiin. Gosa tee ta si dhiyaattu gartee gorsi. Galee Qureesh. Qureesh tana takka takka balbala sii yaamee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi quuluu laa yaa sabaahaa jee duuba gartee gaara gubbatti ol Abii Lahab faadha fiigaa dhufan. Fiigaa dhufanii wali qabaman gaa. Dhagayaa jeen. Yoon gartee adawwiin gaara kana duubaa isinit dhufte isiniin jee as duuba gartee isinii wali qabamte yoon jee. Na dhugoomsitanii jennaan ee si dhugoomsina ati Muhammadul Amiin nama dhugaa dubbatu wayii kijiba beeytaa? Wayii kijiba beeytaa jaaniin. Kijiba wayii beeytaa? Ee si dhugoomsina. Qulu laa ilaaha illallah tuflihu jeen. Laa ilaaha illallah jaa ni milkooytanii qabadhaa. Qabadhaa laa illallah tana ni milkooytanii. Qabadhaa gartee ni milkooytanii. Je'een duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. In nattabi alhudaa natakhaxafu min ardinaa jedhaniin. Yoo dhugaa jala yaane Sagalee in nattabi'il hudaa natakhaxxafu min ardina yoo gartee waan ati deemtuun tana jala yaane dachii teenya dhabnaa jedhaniin. Qureesh Rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Awalam numakkin lahum haraman aaminan jeen rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maa kijiban? Maa kijiban? Harama kana gartee isaaniif gartee hin mijjeessine. Lafa tana isaanii hin tolchine. Awalam numakkin lahum haraman aaminan yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay. Yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay. وهكذا قولوا لا إله إلا الله تفلحوا نمل كويتني لا إله تنجا لهذا جماعتنا أكن فرو نمني وهم لا إله إلا جو وهم حقا غرتي أبو النبرا باطلا حقني خنا خنا فرد داينان لهذا جماعتنا تنافر إنه قبدي لا faayidaan qabdu sheekottiin tuni waan hin taane haasawan za'aa gartee namni tana haasawu za'aa namni gartee laa illaa haasawu si galee waa kana si dura eenyu jee si dura gartee abilaab jee abba harki kee lafaa boo tanaaf waliin nu qabde tanaa wanni ati waliin nu qabdeef yeroo yeroo ma gartee tana odeessanii laa illaa ati odeessitu dhaabi nurraa Tabbat yadaa abii lahabi wa tabba jee rabbi subhaanahu wa ta'ala buuse aayata buuse laaladhu rabbi subhaanahu wa ta'ala dandeeytii isaarraa abba waan jenne bar rabbiin subhaanahu wa ta'ala lool maafuuzirraa ilaa beeytul izzaa gartee Samii gartee duniyaatti gad dhiyaatu tanarraa gad dhiyaatu tanatti Quraana buuse. Halkan tokko buusee achi kaaye Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tabbat yadaa abii laabiin keessa jirti moo keessa hin jirtu? Egaa keessa jirti moo keessa jirtu? Keessa jirti. Ajaa'ibaati. Dastoora ajaa'ibaati. Seera ajaa'ibaati. Seera dhugaa, seera nam tokko hin sallamne. Seera shira hin qabne, ka daba hin qabne. Sigalee daba hin qabne. Waan gartee makluuqni daba oofuu miti. Daba oofuu miti. Akkasi duuba alihaadaa jamaatanaa jedhaniin tabban laka. Tanaaf waliin nu qabde laa ilaa maal odeessitan maati. Aboo deemnurraa jedhaniin. Eenyuun? Rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan laa ilaaha illallah, laa macbuuda bihaqqin illallah. Rabbiin haqaan gabbaramu paartiin baatte ati fedhuun shartii miti. Ati jala butamuun shartii miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duraanuu akkuma gartee negative fi positive jiru sanitti, akkuma samii fi dachiis, akkuma gartee waan cufa keessa dhaltuu fi hormaa godhetti, sigalee akkuma gartee malaayikaa dubbatee shayaaxiina dubbatetti, akkuma dubartii dubbatee dhiira dubbatetti godhetti, dubartii godhee dhiira godhe, akkuma fasaada godhee islaah waan